Nageenyi fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Sinqeetuuf, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Iddoo fi kallattii jirtanitti nageenyi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani jira, galanni Rabbiif yaa ta'uun isiniin jedha. Badee jira, dhiifama isin gaafadha. Akka tasaa ta'e har'a viidiyoo xiqqoo ishee gabaabduu tokko qabadhee dhufee jira. Wanta argaa jirtan kana naayinaa yookiin immoo naayinaa kan jedhamu jechuudha. Afaan isaa isa juusii hojjechuudhaaf dhiqee bareechee, dhiqee baay'ee afaanii goguufi mana keenya keessa taa'aa jechuudha. Shaayiidhaaf hedduu baay'ee beekamaadha, jaalatamaadha. Kanaaf dhiqee qulqulleessee jira. Juusii hojjetama. Kanaaf qulqulleessee baala isaa qofaan barbaada waan ta'eef loomii wajjin qopheeffadhee jira. Akkuma argaa jirtan loomii isaa magariisa argannee baay'ee bayeessadha. Kanaaf ani loomii 2 hanga baay'ina isaatiin fayyadamuu dandeessanii, ani loomii 2 fayyadama. Itti baay'ata ta'e immoo tokkos fayyadamuu dandeessanii. Kun akkatti qulqulleessee jira. Muka isaa keessaa baasee baala isaa qofa jechuudha. Kuni kanan barbaadu bishaan koo hagana barbaachisu osoo itti baay'atatti nan naqadha. Kanaaf wajjin daaknee ilaallan isin jedha. Naannoo kun baay'ee barbaachisaadha. Kun jiru viitaaminii adda addaa qaba waan ta'eef, biyya keenyatti garuu hin beekamu kun jechuudha. Erga biyya ormaa dhufnee sukkaaratti naquu dandeessanii, damma wajjin daakuu dandeessanii, juusii baay'ee jaalatamaa fi baay'ee beekamaadha jechuudha. Kanaafuu hin jaalattanii, yeroo baay'ee gizee dadhabbinaa, gizee wannoo tokko tokko hojjennu bishaan dhuguurra baay'ee tokko nu barbaachisa. Mana madaamii keessa jiraatee kan kana dhabe hin jiru waan ta'eef, shaayiidhaafis hedduu kan barbaachisudha. Yeroo baay'ee jinjibila wajjin danfifameetis hin dhugama jechuudha. Kophaa isaatis danfistanii akka shaayiitti dhuguu dandeessanii. Akkasumatti immoo bishaan ho'aa keessa gootanii bishaan ho'aa isa wajjin fayyadamuu dandeessan jechuudha. Karaa hedduun inni kan fayyadamu naannoo kana jechuudha. Yeroo baay'ee karaa hedduu fayyadama. Bariyaanitti keessattuu beekamaadha jechuudha. Bariyaan irratti baay'ee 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 beekamaadha, filatamaadha. Akkasumas immoo yeroo saambusaa hojjennu, yeroo fixaa yeroo hojjennu jiibinii keessatti waliin makuudhaan jechuudha. Goggogaasaa jiidhaa isaatis jiibinii keessatti waliin makuu hin dandeenya. Baay'ee haala adda addaatiin kan hojjetamuu danda'udha. Kun akkatti juusii hojjedhee, ani immoo karaa kanaan manni keenya yookiin madaamiin kootis abbaan manaas baay'ee jaalatan waan ta'eef, isaan ofii kootifis nan dhugaa. Kan hojjedhee yoo jaalattan like, share gochuun hin dagatinaadha. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaataa. Yoo jaalattan share, like, subscribe gochuun dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatti nan galitti deemtu nagaan naa tura. Turuu kooti foon dhiifamaa, amma achi yaala mijeeffadhee yeroo yeroodhaan nan dhufa jedhee yaada. Viidiyoo biraatti nan galitti nagaan naa tura.